Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii for all computer school har'as viidiyoo adda ta'ee qabadhee isinii dhufee jira. Baay'een keessan poosteroota babbareedoo fiinoota garaagaraatiif qophaa'an agartanii akkamitti akka hojjetaman nagaafachaa turtan. Anis sanuma sababeeffachuun har'a poosterii bareedaa fi hawwataa fiilmii addunyaa beekamaa Peaky kan gubbaa irratti Itoophiyaa jedhu kana Adobe Photoshop keessatti akkamitti akka hojjetamu step by stepidhaan isinitti agarsiisa. Kaayyoon keenya ogummaa graphic design keessan gara sadarkaa itti aanutti ceesisuudha. Mee haa ilaallu. Okay. Hojiin keenya inni jalqabaa faayilii qopheeffachuudha. Kana jechuun suurawwan achi keessatti fayyadamnu hundaa iddoo tokkotti walitti qabuudha. Ani amma jalqaba bifa kanaan qopheeffadheera waan ta'eef isuma kana fayyadamaa jechuudha. Inni itti aanu Adobe Photoshop banuudha. Sana booda saayizii poosterii sanaa A4 waan ta'eef isa argachuuf gara printii deemuun A4 kan jedhu kana filadha. Then maqaa isaa poosterii jedhee haa moggaasu. Wanti biraa kan tokko waan hin jirreef gara gadi bu'uun create haa jedhuun. Okay, saayizii A4 isa kana fakkaatu create goonee jirra. Isa kana halluu isaa gurraacha haa goonume. Sana gochuuf foreground colorii koo gara gurraachaatti erga fidee booda alt plus backspace tuquun jijjiira. Inni itti aanu faayilii qopheeffannee sanarra deemuun suurawwan namoota fiduudha. Sana fiduuf drag and drop fayyadamuu dandeenya. Yookiin immoo faayilii seenuun open jennee bifa kanaan fudhanna. Isaan keessaa main actor yookiin immoo Tuumaatiin haa fudhadhu. Sana booda asitti saabjektii qofa muruun keessaa baasna. Sana gochuufis quick selection toolii fayyadamuu dandeenya yookiin immoo meenuu baay'ee irraa select irra deemuun gara gadii deemnee saabjektii kan jedhu kanarratti kilik gochuun salphatti murree baasuu ni dandeenya. Isa murame kana move toolii fayyadamuun leeyarii poosteriif qopheeffanne irratti drag and drop goona. Iddoon taa'umsa isa kanaa murteessaa waan ta'eef eegannee jidduurra keenya. Sana booda suurawwan hafan duraa duubaan fidachuun bifa kanaan select goonee erga murree booda fudhannee iddoo itti qopheessaa jirru irratti kenna. Duraa fi duuba isaa eegsisuuf ammoo leeyarii irra deemnee gara gadii fiduun main actorii duuba galchina. Then kan hafanis bifa saniin itti fufna. Gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. On a gathering storm comes a tall. Kan biraa immoo mention yookiin mana isaan itti hojjetan kana isaan fuuldura kenna. Just ilaalinsaa fi more hiika qabaatu taasisuufi. Sanas kan goonu mana qofa fudhachuun kan keessaa mureen hambisa. Bifa kanaan iddoon selectiin taanee yoo jiraate quick selection irratti pilaasii irra kennee itti dabaluun fuunee poostericha irra deemna. Sana booda resize goonee guddisuun iddoo sirrii kenna. Inni dhumaa kan finnu backgroundii walii galaati. Isa kana fuunee iddoo duubaa kanaan cufna. Backgroundii dramatic cloud kana kan fudhadheef paawarii fiilmichi qabu agarsiisuufiini. Sana booda wantoonni hin sirreetin yoo jiraate irra deebinee check gochuun sirreessuun ni danda'ama. Then hunda isaa asirraa hangaa fi shiftii qabnee select gochuun groupii goona. Sana booda layer mask gochuun gradient toolii fayyadamnee more cinematic goona. Sana gochuufis gradient irra deemuun as biratti kilik goonee opacity isaa percentage 50 hir'isna. Then jidduurraa gara gadiitti fiduun gradient goonee lookii akkana akka qabaatu taasisna. Meeshinii kana ammoo double click gochuun blending option irratti opacity isaa hamma kana hir'isna. Wanti afii jiraate kan biraa tekstii irratti barraa'uu qabu barreessuudha. Ani ammoo barreeffama Peaky fi Ethiopia kan jedhu jalaan haa barreessu. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. On a gathering storm comes a tall... Poosteriin keenya bifa kanaan xumurameera. Akkuma argitan poosterii bareedaa fi ija hawwatu hojjechuuf ogummaa xiqqoo fi obsa qabaachuu qofatu barbaachisa. Viidiyoon kun yoo isin fayyadee jiraate like gochuu hin dagatinaa. Gaafii yookiin yaada yoo qabaattan komentii irratti naaf barreessaa. Akkasuma barnoota dabalataa akkasii argachuuf ammoo YouTube chaanalii keenya subscribe godhaa. Barnoota birootiin hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura.